Mootummaan naannoo Oromiyaa gamaagama ji'oota jahaa Adaamaatti ta'aa jiruun misooma qonnaa irratti raawwiin fooyya'aan galmaa'uu beeksiseera. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi mootummaa federaalaa dabalatee deeggarsi qaamolee garaa garaan naannoo Tigraayiif taasifamu itti fufuun himameera. Joe Biden guyyaa pirezidaantii Ameerikaa 46ffaa ta'uun muudamanitti imaammatoota bara Doonaald Tiraamp haquu eegalan. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televiziyoonii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qabanneen isinitti himaa oduu waliin anabaabamaa mootii turtiin keessan waliin haa ta'u. Hidhattoota humna garee Abuutii hoogganuun waraansisaa kan turan keessaa Meejar Jeneraal Mohammed Isaa fi Burgaadeer Jeneraal Mulgeetaa Barhee harka kennatan. Hooggantoonni waraanaa kunneen soorama erga bahanii booda gara garee Abuutitti makamuun hidhattoota naannichaa lolaaf qopheessaa akka turan Daayirekteerri olaanaan Indoo Keetrinii Raayyaatsaa Meejar Jeneraal Mohammed Tasammaan ibsaniiru. Garichi Raayyaatsa biyyaa kutaa kaabaa irratti tarkaanfii wayita fudhatu Meejar Jeneraal Mohammed Isaa fi Burgaadeer Jeneraal Mulgeetaa Barhee qindeessitoota olaanoo kanneen turan ta'uus himeera. Rakkoon nageenyaa godina Matakkalii hojii qindoomina qabuun furamuu akka qabu manni maree bakka bu'oota uummataa hubachiiseera. Manni marichaa ajjechaawwan kutaalee garaa garaa namoota nagaa irratti raawwataman irrattis mari'ateera. Yaada murtoo koree dhaabbii dhimmoota hariiroo alaa fi nageenyaa akkasumas seera haqaa fi dimokiraasiin dhiyaate irrattis mari'atameera. Koreen lamaan keessattuu godina Matakkalitti ajjechaawwan eenyummaa bu'uureffatan raawwatamu qorannoon mirkaneessuu isaaniis ibsaniiru. Gochicha yeroo gabaabaa keessatti to'achuun kan hin danda'amneefis qaamonni kaayyoo siyaasaa qaban waan gahee keessaa qaban ta'uunis himameera. Walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota hariiroo alaa fi nageenyaa Dr. Nagarii Leencoo qaamoleen jijjiiramicha hin fudhanne rakkinicha uumaa akka turanis ibsaniiru. Godinichatti nagaa waaraa buusuu fi yaadonni furmaataa garaa garaas dhiyaatanii irratti mari'atameera. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii idilee har'aa taa'een muudama miseensa boordii tajaajila oduu Itoophiyaa raggaasiseera. Haaluma kanaanis Dr. Abrahaam Balay walitti qabaa, Dr. Biqilaa Hurrisaa miseensa, Obbo Xaahir Mohammed miseensa, Profeesara Gargaaraa Makuriyaa Makaashaa miseensa, Aadde Saharallaa Abdullaahi miseensa, Obbo Abinnet Zarfuu miseensa yoo ta'an, Obbo Sayifuu Darribee barreessaa miseensa boordii tajaajila oduu Itoophiyaa ta'uun muudamaniiru. Sudaan dhimma daangaa mariin akka furamu hojjechuu qabdi jedhan Itaamaajor Shumiin waliigalaa humna waraanaa Itoophiyaa Jeneraal Biraanuu Juulaa. Jeneraal Biraanuu Juulaa haala yeroo irratti tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin gochaa Sudaan daangaa irratti raawwataa jirtu fedhii qaama sadaffaa ta'uu dubbatanii jiru. የኛ የውስጥ ጉዳይ መፈጠር ምቹ ሁኔታ ነው። ራሷ የሱዳን መንግስት ሀሊ ኬሶ ኬኛት ኡመሜ ሀለ ሚጃዋ ኡሜፊ ጅራ ciminni mootummaa Suudaan laafuunis sababa lammataati. Sababoota kanaan qaamni sadaffaan kaayyoo isaatiif itti fayyadamaa jira. Suudaaniin Itoophiyaa wajjin walitti buusuun marii hidhaaromsaa irrattis Suudaan isaan wajjin akka dhaabbattu carraaqqii taasifamuudha. Waan itti yaadamee hojjetameedha. Kanaafuu gareen Suudaan tokko qaama sadaffaadhaaf waraanuudhaaf dhufee jira jechuudha. ስለዚህ ለሶስተኛ ወገን ለመዋጋት የመጣ የሱዳን ክንፍ አለ ማለት ነው።
dhimma nageenyaa Matakkal wajjin wal qabatee hojiin shiftaa fi uummata gargar baasuu hojjetamaa akka jiru himanii jiru. ብዙ ጊዜ ይፈጠር ነበር ግን በውይይት ይፈታ ነበር yeroo baay'ee ni uumama ture garuu mariidhaan furamaa ture hundumtuu iddoo turetti deebi'uun seeraa fi mariidhaan furamaa ture amma qaamni sadaffaan waan itti dabalameef rakkisaa ta'e keessoo keenya jeeqanii wal nu nyaachisanii olloota keenyaan walitti nu buusanii karaa isaan barbaadanitti akka dhufnu gochuuf yaalaa jiru nuti ammoo keessa seennee kaayyoo isaanii milkeessuuf hin qabnu mootummaan Itoophiyaa Suudaan wajjin mari'achaa jira nutis raayyaa ittisa biyyaa isaanii wajjin dubbachaa jirra dhiheenyas isaan wajjin walga'ii qabna kun kiyyoo Suudaaniifis nu'iifis kiyyeeffame waan ta'eef akkamitti furra jennee mari'achaa jirra. ይሄ ለኛ ለሁለታችንም ለሱዳንም ለኛም የተፈጠረ ወጥመድ ስለሆነ ይሄ ወጥመድ እንዴት አድርገን መፍታት አለብን ብለን dhimma nageenyaa Matakkal wajjin wal qabatee hojiin shiftaa fi uummata gargar baasuu hojjetamaa akka jiru Jeneraal Biraanuu Juulaa himanii jiru. ለሽፍታ መረጃ የሚሰጥ ሳይሆን ጸረ ሽፍታ የሚሰራ መዋቅር ተደርጎ መደራጀት አለበት caasaa shiftaaf odeeffannoo kennu osoo hin taane kan farra shiftaa ta'e gurmeessuun barbaachisaadha yoo xiqqaate uummanni bakka jirutti akka of eegu achi booda shiftaan carraa uummatatti seenuun yoo dhabe uummata keessaa ni baha uummata keessaa yoo bahe bosona keessatti qaamni nageenyaa barbaadee barbadeessuu ni danda'a amma bifa kanaan hojjetamaa jira diinni rukutamaa jira uummataa fi shifticha gargar baasuun hojiin hojjetamaa jira waliigalteenis jira kanneen karaa nagaatti deebi'aa jiranis jiru. Murna TPLF wajjin wal qabatee ammaa booda TPLF sadarkaa deebi'ee ka'uu hin dandeenye ga'uusaa irratti lammataan bayyaannate akka hin kaanes himanii jiru. ጋንታ የሚባለው 30 ሰው ያለው አንድ ኮማንደር ያለው ኃይል ነው ትንሹ የውጊያ አደረጃጀት እሱ ነው gaantaa kan jedhamu humna nama 30 fi koomaandara tokko qabudha gurmaa'insi waraanaa xiqqaan isa kanadha amma isaan sadarkaa kanatti hin jiran hoggantoonni isaanii mana qonnaan bulaa fi holqatti dhokatanii jiru amma booda qabsaa'anii ni dhufu jedhee namni yaadu nama addunyaa dhugaa keessa jiru miti የፕሮፓጋንዳ ሰው በገሃዱ ዓለም ያለ ሰው አይደለም ቦርዲን filannoo biyyaalessaa jijjiirama teessoo fi naannoo filannoo naannolee fi bulchiinsa magaalotaa kan hin fudhanne ta'uu beeksiseera. Teessoo fi naannoon filannoo akka jijjiiramuu fi bulchiinsi magaalaa Finfinnee, bulchiinsi mootummaa naannoo Affaar, naannoon Kibbaa fi bulchiinsi mootummaa naannoo Gaambeellaa gaafataniiru jedhameera. Akkaataa labsii filannoo galmee paartilee siyaasaa fi naamsa filannootiin gaaffichi fudhatama akka hin qabnes boordichi beeksiseera. Sababni isaas teessoo fi naannoo filannoo jijjiiruun kan danda'amu galmee kaadhimamtootaa baatii 6 dursee yoo dhiyaate akka ta'uu qabu tumamuu boordichi ibseera. Haaluma kanaanis gaaffichi galmee kaadhimamtootaa baatii 6 dursee kan hin dhiyaanne ta'uu isaatiin jijjiirraa teessoo mana maree fi naannoo filannoo kan hin keessummeessine ta'uu boordichi beeksiseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa marsaa 6ffaa haaluma filannoon biyyaalessaa bara 2007 gaggeeffameen baay'ina teessoo fi naannoo filannoo tureen kan raawwachiisu ta'us ibseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa filannoo marsaa 6ffaa biyyattii caamsaa 28 bara 2013 kan bulchiinsota magaalotaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa waxabajjii 5 bara 2013 kan gaggeeffamu ta'uu beeksisuun isaa kan yaadatamudha. Dureeyyoonni piroojeektii maaddii biyyaa irratti ciminaan hirmaachaa jiraachuu koreen sassaabbii qabeenya biyyaalessaa beeksiseera. Sagantaan irbaataa hojii piroojeektichaa fi ministeera muummeetiin qophaa'ee torbaan dhufuus ni raawwatama jedhameera. Gabaasa tajaajila Itoophiyaa Abdunaasir Jamaaltu qindeesse. qindeessummaa ministeera muummeen pirojektoota wancii koohishaa fi gurguraa misoomsuuf sagantaan galii walitti qabuu maddiif biyyaaf jedhuun qophaa'ee hojjetamaa jira. Koree walitti qabduu galii biyyoolessaa ministeera muummee Dr. Abiyyiin Ahmadiin durfamutti miseensaa fi qindeessaan abbootii qabeenyaa Ambaasaadar Misgaanuu Araggaa ijaarsa pirojektoota kanneenii eegalchiisuuf galii walitti qabamaa jiraachuu himan. Kanaanis hawaasni daldalaa damee garaagaraa irra jiru hirmaannaa cimaa taasisaa jiraachuu kan dubbatan Ambaasaadar Misgaanuu Araggaa hirmaannaan abbootii qabeenyaa fi dhaabbilee dhuunfaa pirojektoota misooma laggeen shaggar irra ture pirojektoota maddiin biyyaafis itti fufeera jedhan deeggarsi taasifamaa jirus jajjabeessaa ta'uu himan. በሸገር ላይ የሚታየው ተሳትፎ hirmaannaa fi deeggarsi pirojektoota misooma laggeen shaggar irratti mul'ate pirojektii maaddii biyyaan itti fufuun bareedaa ta'eera. Pirojektoonni kunniin naannoo Oromiyaa, Kibbaa fi Amaaraatti kan argaman yoo ta'u
misooma turizimii naannolee fi magaalotaa babal'isuuf kan kaayeffame ta'uu himameera. Torbaan dhufu sagantaan xumura galii walitti qabu affeerraa irbaataa qophaa'ee ministeera muummee Dr. Abiyyi Ahmadiin kan adeemsifamu ta'us ambaasaaddar Misgaanuu Araggaa ibsaniiru. Sagantaa affeerraa irbaataa kanarratti hirmaachuuf VIP miliyoona 5, VVIP'n ammoo miliyoona 10 yoo ta'u, abbootiin qabeenyaa hedduun galii galchaa kan jiranii fi waadaa seenaa jiran jedhan. Abbootiin qabeenyaa waadaa seenanis guyyoota muraasa hafan keessatti mallaqa waadaa galan raawwachuun saganticha irratti akka hirmaatan waamicha dabarsaniiru ambaasaaddar Misgaanuu Araggaa. ቪአይፒ እና በቪቪአይፒ ደረጃ የሚሳተፉ ባለሀብቶች የሚሳተፉበት አቦቲን ቀበኛ ቪአይፒ ፊ ቪቪአይፒን irratti hirmaatan kabajamoo ministeera muummeen sagantaan affeerraa irbaataa qophaa'ee torban dhufu adeemsifamutu jira. Kanaafuu VIP miliyoona 5, VVIP ammoo miliyoona 10 hirmaataa jiru. Kanaafis abbootiin qabeenyaa baay'een kan miliyoona 5 fi 10 bitaniiru. Waadaa kan seenes jiru. Hanga sagantaan irbaataa ga'utti hawaasni biizinasii fi daldalaa waadaa galan haaluma waadaa isaaniitiin guyyaan waadaa sun osoo hin ga'in dura guutumaan guututti akka galchan waamicha dabarsuu barbaanna. Projektii maaddeen biyyaaf lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan gumaacha mataa isaanii taasisaa jiraachuu kan himan deettaan ministeera alaa ambaasaaddar Burtukaan Ayyaanoo, kanaanis dhalattoonnii fi lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan ፕሮጀክቶታ ከነኔፍ ብር ሚሊዮን 27 ደገር ተታሲሰኒሩ ጀደን ገበታ ለሀገር ፕሮጀክት ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ዶክተር አብይ ይፋ ካደረጉ ጊዜ ጀምሮ ፕሮጀክቲ ማዲ ቢያ ኤገ ከበጀሞ ሚኒስቴር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ፎምሳይ ኤገሌ ዲያስፖራን ጉማቸ መታሳ ታሱረት አርገማ ከናንስ ሃንጋ ወጠበች ሶዶማት ፕሮጀክቲን ኩን ኤገለሚ ሃንጋ ጡብረሙቲ ካሮራ ካሮር ፈሚቱ ጅራ ሃንጋ ወጠበች ሶዶማትስ ብር ሚሊዮን ሸንተማ ዲያስፖራ ራውለት ቀቡፍ ካሮር ስኔቱሬ ሃንጋ ገባስኒ ኩን ቅንዳይትስ diaspora biyyoota hundaa keessatti argamurraa birrii miliyoona 27 walitti qabamu danda'eera. Bakkeewwan kunniin yeroo misooman maddoota galii haaraa uumuun cinatti abbootii qabeenyaaf damee hojii garagaraan carraa investimentii irratti akka hirmaataniif kan gargaaruu fi hojii dhabdummaa dargaggootaa hir'isuu keessatti shoora olaanaa qaba jedhamee eegama. Qaamoleen naannoo Tigraay fi gargaarsi namoomaa dhiyaachaa hin jiru jedhan kanneen bu'aa siyaasaa buufachuuf barbaadan ta'uu bulchiinsi yeroo naannichaa beeksiseera. Mootummaan federaalaa fi bulchiinsi naannichaa qindoominaan deeggarsicha dhiyeessaa jiraachuu hojii raawwachiisaa olaanaan bulchiinsa yeroo naannichaa Dr. Muluu Naggaa himaniiru. Dabalata qabna. Hojii gaggeessaa olaanaan bulchiinsa yeroo mootummaa naannoo Tigraay Dr. Muluu Naggaa haala yeroo irratti turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisan. Bulchiinsi yeroo wayita hojii eegaletti lammiileef deeggarsa taasifamuuf irratti xiyyeeffatee hojjetaa jira jedhan. Sochii deeggarsa namoomaa taasifamuuf gareen abut konkolaattota fe'umsaa barbadeessuu fi warreen hafan immoo fudhatee baduun deeggarsicha hatattamaan raabsuuf rakkoo uumeera jedhan. Ta'us mootummaan federaalaa bulchiinsa yeroo naannichaa waliin ta'uun rakkicha furuu fi kutannoon akka hojjetaa jiru dubbatan. በዚህ ግጭት ምክንያት የህዝቡ ገና አጨዳ ጊዜ ነበረ እህል የሚሰበስቡት ጊዜ ነው ይሄን ችግር የተፈጠረው sababa walitti bu'insaan wayita midhaan haamamee walitti qabamaa jirutti kan rakkoon kun uumame humni rakkinicha uumes dhimma uummataa akka hin qabne kan mul'isudha. Haala kana keessatti kan uummatichi ibsaa fi bishaan malee ture. Haala kanaan ji'a tokko ol turuun ulfaataadha. Ta'us mootummaa federaalaas ta'ee bulchiinsi yeroo naannichaa rakkinicha hubateera. Rakkinicha furuufis kan duubatti jedhe tokkollee hin qabu. Haa ta'u jedhamee waan ta'es miti. Haala kana keessatti garuu bakkeewwan magaalaarraa fagoo ta'anii fi bakkeewwan rakkoon nageenyaa jirutti beelli ni uumama. Garuu kana mootummaan federaalaas ta'ee bulchiinsi yeroo naannichaa taa'ee ilaalle hojiin dursi kennamee fi hojjetames dhimma kanadha. Oduu naannoo Tigraayif deeggarsi namoomaa dhiyaachaa hin jiru jedhus soba ta'uu himan. ሰብአዊ ድጋፍ እንዲሰጥ በመንግስት በኩል ምንም ወደ ኋላ deeggarsi namoomaa akka taasifamuuf gama mootummaan kan duubatti deebi'ee hin jiru. Sababii humnaa ol yoo ta'e qofa. Kana immoo bu'aa siyaasaa miidiyaaleen aasaa jiru. Mootummaan wayita opereeshinii eegalurraa kaasee kana hojjeteera. Deeggarsi namoomaa akka barbaachisu buqqa'uun lammiilee akka uumamu yaadameera. Jalqabarraa eegaleetu kan hojichi eegalame. Naannichatti bakkeewwan garaagaraatti tajaajilli ibsaa, bishaanii fi baankii eegalamuu kan eeran Dr. Muluu Naggaa bakkeewwan tajaajilli eegallee akkasumas hojjettoota mootummaaf warreen miindaan hin kaffalamneefis akka kaffalamu himaniiru. በተቻለ ፍጥነት ባንክ ጀምሮ ስራ ተጀምሯል። ነገር ግን ይሄ ወደ ሌሎች ዞኖች መሄድ አለበት። ariitii danda'ameen baankii dabalatee tajaajilli eegaleera. Adeemsi kunis godinaalee kaanis qaqqabuu qaba. Kana furuufis kallattiin kaa'amee jira. Murtii mootummaan federaalaa dabarseen hojimaata fooyya'uu qabu fooyyessuun mindaan hojjettootaa akka kaffalamu hojjetaa jirra. Naannoo Tigraayin deebisanii ijaaruuf Itoophiyaanonni hundi deeggarsa barbaachisu akka taasisanis Dr. Muluun waamicha dhiyeessaniiru. አሁን በምናደርገው የመልሶ ግንባታ ስራ
የአብሮነትና የመተጋገዝ ስራ ቢሰራ hojii deebisanii ijaaruu waan qabaniin deeggarsa akka taasisan haala baratamaa deeggarsa lammummaa osoo taasifame yeroo gabaabaa keessatti rakkoo kana keessaa ba'uun ni dandeenya. Naannoo Tigraayitti lammiilee kanaan dura gargaarsa jiraachaa turan miliyoona 1.8 dabalatee lammiilee miliyoona 2.5 gargaarsa dhiyeessuuf hojjetamaa jira jedhameera. Komishinii hooggansa yaaddoo balaa biyyaalessaa Mitikuu Kaasaa deeggarsa jiraattota naannoo Tigraayii fi lammiilee godina Matakkalii buqqaaniif taasifamu ilaalchisuun ibsa kennaniiru. Naannoo Beenishaangul godina Matakkalirraa lammiilee buqqaan 97,000 deeggarsi midhaan nyaataa kuntaalli 51,000 akka dhiyaatuuf hojjetamaa jiras jedhaniiru. Naannoo Tigraayiin walqabatee lakkoofsi gargaaramtootaa qaamolee garaagaraan ibsamaa ture mootummaadhaan kan hin mirkanoofne ta'us ibsaniiru. Komishineerri Mitikuu Kaasaa ibsa kennaniin midhaan kuntaalli 300,000 ol kuusaa keessa jiraachuu himanii jiru. Daakuun kuntaala 60,000 fi zayitiin liitira miliyoona 1.7 qamadiin ammoo kuntaalli 100,000 fi 73,000 gara Maqaleetti ergamuus beeksisaniiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee lammiilee naannoo Tigraay sababa rakkoo nageenyaan miidhamaniif deeggarsa midhaan nyaataa gumaacheera. Deeggarsa midhaan nyaataa taasifamee birrii miliyoona 18 fi 300,000 kan baasus ta'uu himameera. Kantiibaatti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee deeggarsichi deeggarsa marsaa jalqabaa ta'uu ibsaniiru. የትግራይ ህዝብ በእርግጥም ለኢትዮጵያ ግንባታ ለኢትዮጵያ ሰላም Uummanni Tigraay ijaarsa Itoophiyaaf, nageenya Itoophiyaaf, ijaarsa dimokiraasii Itoophiyaatiif uummata gahee olaanaa ba'edha. Uummata keenya. Yeroo kamiyyuu wajjin jirra, wajjin dhaabbanna. Gochi badii gariin abut miidhaan irraan gahe, miidhaan nurras gahe ta'uu yaanne, isaan cinaa dhaabbachuu keenya, isaan wajjin ta'uu keenya, waan barbaachisu hundaan kan wal gargaaruu fi kan waliin dhaabbannu ta'uu keenya, uummata yeroo kamiyyuu gargariin baane ta'uu keenya, kennaa agarsiisudha. የምንረዳዳና የምንቆም መሆናችንን ምን ጊዜ ማንለያይ ህዝብ መሆናችንን ማሳያ Gocha badii gariin abuuti uummata irratti raawwateen lammiileen lakkoofsaaf saaxilaman gargaaruun gara fuula duraattis cimee itti fufuu himanii jiru. ይሄ ስጦታ የመጀመሪያው ነው የሚሆነው የምንልበት ዋናው ምክንያት kennaan kun isa jalqabaa ta'a. Sababni jennuuf deeggarsichi itti fufiinsaan waan barbaachisuuf. Murni abut waajjiraalee mootummaa irratti badii geessee akka barbadeesse odeeffannoon nu gaheera. Kana iddootti deebifnee sirreessuun itti gaafatamummaa bulchiinsa yeroo Tigraayiif qofa dhiifamu waan hin taaneef akka bulchiinsa magaalaa Finfinneettis uummata dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa garaagaraa wajjin ta'uun hojii gargaarsa walitti qabuu jalqabnee jirra. Ammaaf kana ergine. Yerootti aanuttis hojii deeggarsaa kan hojjennu ta'a. Deeggarsa midhaanii har'a walitti qabame kana yeroon uummata biraan gahuu qofa osoo hin taane isaa wajjin jiraachuu keenya haala agarsiisuun ergaa keenya akka geessistan imaanaan jedha. የእህል እርዳታ በወቅቱ ለህዝቡ እህሉን ብቻ ማድረስ ብቻ ሳይሆን አብረናቸው እንዳለን መልእክት በሚያስተላልፍ መንገድ መልእክታችንን ይዛችሁ እንድትሄዱልን አደራ ላለሁ። Ayyaana injifannoo Adwaa waggaa 125ffaa qophiilee garaagaraan kabajamuuf qophiin eegalamuu Ministeerri Aadaa fi Turizimii beeksiseera. Koreen miidiyaa fi koominikeeshinii kabaja ayyaanichaaf hundaa'e hooggantoota miidiyaalee wajjin mari'ateera. Maricha ayyaanicha kabaja isaaf maluun yaadachuuf akka gargaaru walitti qabaatti aanaan korichaa obbo Gazzaany Abaatee himaniiru. Ayyaanichi gurraandhala tokkorraa eegalee naannoo qulqulleessuu, hidha haaromsaaf galii walitti qabu akkasumas hojiilee aartiitiin akka kabajamu ibsameera. Dhaabbileen miidiyaa seenaa injifannoo Adwaa dhaloonni sirriitti akka hubatu barsiisuu qabus jedhameera. Ayyaanicha irratti koorporeeshiniin biroodkaastii Itoophiyaa xiyyeeffannoo addaa kenneef akka hojjetu hojii raawwachiisaa olaanaan koorporeeshinichaa Dr. Nigusee Mitikuu maricha irratti ibsaniiru. Koreen biyyaalessaa kabaja ayyaanichaa Pirezidaanti Saalawarq Zawudeen durfamus hundaa'uu hojii eegaluun isaas himameera. Ayyaanni injifannoo Adwaa bara kanaa mata duree Adwaa faajjii tokkummaa sabdaneessummaa jedhuun kabajama. Sochiin investimentii yeroo ammaa naannoo Oromiyaa keessa jiru abdachiisaa ta'uu Komishiiniin Investimentii Oromiyaa beeksiseera. Naannichatti piroojektonni investimentii kaapitaala birrii biiliyoona 300 ol galmeessisiisan hojiirra jiraachuu Komishiiniitti aanaan Komishinii Investimentii Oromiyaa Waasiyuun Golgaa ETV Afaan Oromootti himaniiru. Teediroos Tolaa.
Naannoon Oromiyaa carraalee qabeenya uumamaan qabduu fi bu'uuraalee misoomaa fooyya'aa jedhamuu danda'u qabduuf hojii investimantiitiif filatamtuu ta'uu ragaaleen ni agarsiisu. Dhiyeenyattis haala qabatamaa biyyattii keessa tureen sochiin investimantii qabbanaa'us erga riiformiin diinagdee Oromiyaatti hojiirra ooluu eegalameenas investimantiin naannichaa bayyanachaa jiraachuu Koomishiniin Investimantii Naannoo Oromiyaa beeksiseera. Koomishinara itti aanaan koomishinichaa Waasii Hungolgaa qonnaan bulaa gara hojii investimantiitti galchuun dureeyyota alaa 450 caalan simachuun danda'ameera jedhan. Egaa akka naannoo keenyatti bara 2012 keessatti gara piroojeektii investimentii 1,600 qonnaan bulaan horsiisee bulaan akka simatu taasifameeti jira. Bara kana bara 2013 gara piroojeektii 4,285 kan ta'u simanneeti kan jiru. Kana keessatti qotee bulaan gara 3,519 kan ta'u dargaggoonni waldaa himaataadhaan kan ijaaraman gara 316 akkasumas immoo abbaan qabeenyaa biyya keessaaf ala gara 450 kan ta'u simatameeti kan jiru. Keessumaa tajaajila si'ataa magaalotaa fi godinaaleetti kennamaa jiran fooyyessuun investimentii biyya keessaa jajjabeessuudhaaf akka hojjetamaatii jirus himaniiru. Kan naannoo keenya kanaan dura qonnaan bulaan sochii investimentii keessatti lafa isaatu barbaadama malee qonnaan bulaan ofii isaatii misooma keessatti akka galu affeeramaan ture. Amma barbaadu sheeriidhaan barbaadu immoo lafa isaati irratti investimentii keessatti akka galu labsiin qotee bulaattiin jajjabeessuun liiziirraa bilisa karaa ta'een gara investimentiitti akka galu qotee bulaa jajjabeessuu keessatti dambiiwwan qajeelfamoonni labsiiwwan bahanii hojiirra oolaa jiran jiru. Hojii investimentii naannichaa caalmatti jajjabeessuufis gurmaa'insa damee investimentii Oromiyaaf xiyyeeffannoo guddaan kennamee hanqinaalee investoroota deeggaruu irratti turan fooyyessuufis hojii abdachiisaan hojjetamaa jiraachuu isaa koomishinara itti aanichi Waasii Hungolgaa ibsan. Hojii keessa akka isaan galan yeroodhaa gara yerootti hanqinoota hordoffiif deeggarsaan godhameen piroojeektoota FDI ta'an kan foreign direct investment irratti bobba'an gara piroojeektoota 28 kan ta'anii fi piroojeektoota domestic ta'anii 69 kan ta'an rakkoo isaanii karaa seektaroota dhimma isaan laallatu wajjiniin lafaa wajjiniin akkasumas seektarri ibsaas rakkoo isaanii hiikuudhaaf yeroo kamiyyuu caalaatti qindoominaan kan hojjetaa jirru ta'uu isaati. Gama carraa hojii fi fayyadamummaa damee investimentiitiin jiru guddisuuf hawaasnis ta'ee dureeyyoonni waloon akka hojjetaniif bu'uura waliigalteen investimentii ajajuun hawaasnis investimentii tumsaa dureeyyoonnis itti gaafatamummaa hawaasummaa qaban akka bahaniif kallattiin kaa'amee deeggarsi mootummaas itti ida'amee hojjetamaa jira. Waliigalattis investimentii irraa bu'aan sharafa alaa oomishaalee alergii irraa argamaa jirus ammatti danqaan COVID-19 addunyaatti fideen gaaga'amaatii jiraatus biyyattiin bu'aa jajjabeessaa damee kanaan argataa jirtii himan koomishinara itti aanaan koomishinii investimentii Oromiyaa Waasii Hungolgaa. Jiraattonni godina Shawaa Lixaa Aanaa Noonnoo riqicha laga ijaaraa irratti hojjetamaa jiru gaaffii yeroo dheeraaf gaafachaa turan kan deebisu ta'uu ETV'tti himaniiru. Abbaan taayitaa daandiiwwanii godina Shawaa Lixaa piroojeektoonni sadarkaa godinaa hojjetamaa jiran yeroo qabametti xumuramuun hawaasaa fi tajaajila akka kennaniif xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Fayyeraa Margaa. Lageewwan gurguddoo aanaa noonnoo keessa darbuun laga gibeetti dabalaman keessaa lagni ijaaraa isa tokko yoo ta'u lagichi gandoota aanaa noonnoo bakka lamatti addaan qooduun keessa darba. Lagichi riqicha dhabuu isaatiin baruma baraan qabeenyaa fi lubbuu namoota hedduu galaafachaa turuu jiraattonni aanichaa ETV'n dubbise kan himan. Nama baay'ee mararaa baay'ee horii baay'ee nyaatamee gabaa dhaqatee nagalu karaatti hafee haati ilmoo manatti dhiiftee baatee ilmoo ishiitti galuu dadhabdee as keessatti hafte ammana jedhamee waan himamu miti. Kan ammarraati laphee keenya keessaa hin banne dubartiin tokko dildila namtoshee irraa kuftee mucaa dugdatti baatteetu jirtu dildila sanarraa mucucaattee bishaan keessa buutee lubbuun ishii darbe. Qodaa baay'ee as keessatti caccabsinee deemaa irraa namarraa gamnetti seenaa baay'ee nu rakkisee jira. Waqtii gannaa moo ciruma hin yaadamu. Ciruma hin yaadamu amma gara gaaratti naannofnee deemna malee irraan gadee bakka gadi hin dhufu. Rakkoon sababii riqicha dhabuu laga jaaraatiin isaan irra gahaa ture furmaata akka argatuuf deddeebiin gaafachaa turuu kan dubbatan jiraattonni kunneen riqichi yeroo ammaa lagicha irratti ijaaramaa jiru gaaffii isaanii bara dheeraaf furmaata jechuun kan abdatan ta'uu dubbatu. Nama nyaateera horiis nyaateera waan baay'ee nurraan gaheera. Amma immoo nu ijaarameef gammannee irraa mangistiin haa galatoom. Riqichi kun yeroo gabaa keessatti bara 2012 jammaramee 2013 hin xumuramaa jira. Amma kun sadarkaa dhumaarra qabeera jechaadha. Hojii saffisaan hojjetamaa jiru hojii gaariidha inni fudhanna. Kana arguudhaaf garuu hamma miti kan nuti gammachiisu daa'imman miti nuti
nuti warra rakkoo argine rakkina akkamii argine dabarsine baay'ine bara akkanaa seera akkanaa seenaa akkanaa wanti takkaa jiru nu gammachiisa jechuudha. Riqichi laga Ijaaraa irratti ijaaramaa jiru bara 2012 baay'ata birrii miiliyoona 12 eegaluu kan himan itti gaafatamaan waajjira abbaa taayitaa daandiiwwanii aanaa noonnoo gammachuu dirribaa ijaarsa bara kana xumuramuun tajaajila ni kennaa jedhan. Piroojeektiin kun dhuma 2011 diizaayiniinsaa ispeesifikeeshiniinsaa wanti hundi hojjetamee hojiitti akka galamu taasifamee 92 irra ga'eera. Already kan irratti hojjetamu kana bichaa irratti hojjechuudhaan ala tajaajila ji'a tokko ji'a lama booda kan kennudha jechaadha. Aanaa noonnootti piroojeektiiwwan baasii aanaanis ta'ee godinaatiin hojjetamaa jiran xiyyeeffannootti kennuun saffisaan hojjetamaa jiraachuu kan himan bulchaatti aanaa noonnoo Gizaa'u Sirneessaa ijaarsi riqicha laga Ijaaraas gaaffii rakkoo bulchiinsa gaarii kan deebisudha jedhan. Uummata bal'aadha kan keessummeessu komii bal'aas ture laga kanarratti. Riqaan kunis riqaa guddaadha. Humna aanaa fi humna godinaatiin humna hojjetamu miti. Oromiyaatu hundee garii gaaffii uummata yeroo dheeraa kuulsi gaariitiin qabamedha. Nu gargaaree jira waan ta'eef dhaabbata borii kan jedhamuuf bara 2012 keessa kenname haala amma itti ilaalaa jiru saffisa gaariidhaan hojjetamaa jira. Bara kanallee xumuramee hawaasaaf tajaajila kennee eegaa jirra jechuudha. Riqichi laga Ijaaraa irratti hojjetamaa jiru sadarkaa saffisaan hojjetamaa jiraatullee laga Ijaaraa osoo hin gahin riqichi laga Qarsaa ijaaramuu dhabuun ammas gaaffii hawaasni aanichaa kaasaa jirudha. Kanaaf furmaanni maali jechuun itti gaafatamaa abbaa taayitaa daandiiwwanii godina Shawaa Lixaa obbo Girmaa Ayiluu gaafanneerra. Riqaan laga Ijaaraa akkuma isin iyyuu argitan haala gaariirra kan jiru. Almost inni hin xumurama jechuudha. Amma riqaan kun faankshinaali kan ta'uu hin danda'u yoo riqaan laga Qarsaa ijaaramedha jechuudha. Kanaaf bara kana keessatti gaaffiin kun riqaaleen diizaayinii qabanii fi tajaajilli daandiin isaanii ijaaramanii odoo riqaan argatiin jiran kana salleekti goonee biiroodhaafis dabarsinee jira. Kana baajeta bara kanaa keessatti yaa akka waliigalaatti akka biyyaatti akka naannootti jiru giddu galeessa godhatamee deebii kan argatu ta'a jechuudha. Aanaa noonnootti riqicha laga Ijaaraan hojjetamaa jiruun alatti riqaan laga Silmiis baay'atuma godinaatiin ijaaramaa jiraachuu fi yeroo jedhametti xumuramuuf saffisaan hojjetamaa jiraachuu odeeffanneerra. Mootummaan naannoo Oromiyaa gamaa ji'oota 6 Adaamaatti ta'aa jiruun misooma qonnaa irratti raawwiin fooyya'aan galmaa'uu beeksiseera. Gamaagamichis guyyoota 3f tura jedhameera. Nuroo Amaanuu dabalataa akka ta'anitti qindeesse. Gamagamni raawwii hojii mootummaa naannoo Oromiyaa ji'oota 6 darbanii magaalaa Adaamaatti gaggeeffamaa jira. Waltajjii kana irratti kan argaman pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gamagamni hojii kun wantoota ijoo 5 irratti xiyyeeffatuun akka gaggeeffamu himaniiru. Agarsiistuuwwan mootummaa cimaa paartii cimaa sadarkaa gandaatti uumuu jennee qabanne sana aan maalirra jirraadha. Achi keessatti hanqinaalee jiran, ciminaalee jiran tokko lama sadii jennee ilaaluu danda'u nurra jiraata. Sadaffaan kan ilaalamu nurra jiraatu kallattiiwwan raawwii akkaataatti raawwannu kan keenya jira. Isa akkamitti hojiitti hiiknedha. Inni arfaffaa kana keessatti sirriitti hoggansi keenya irratti mari'achuun irra jiraatu fi hojii keenya kara fuulduraatiifis baay'ee murteessaa kan ta'e ciminaaf hanqina. Inni shanaffaa fi inni dhumaa itti quufinsa uummataati. Hojii hojjenne jennu kana hanqina isaaf cimina isaa uummanni akkamitti ilaala? Gama kana irratti raawwiin kilaastara qonnaa fi misooma baadiyaa, raawwiin kilaastara misooma magaalaa fi raawwiin kilaastara hawaasummaa ji'a darbanii dhiyaateera. Gama kilaastara qonnaa fi misooma baadiyaatiin raawwiin qamadii jallisii oomishuu irratti makaanaayizeeshinii qonnaa fi ashaaraa magariisaa irratti jiru gaarii ta'us gama oomisha dammaa, gama seeftineetii fi beeylada sanyii filatamaa diqaalomsuu irratti hanqinatu jira jedhameera. Sadarkaa pirezidaantiitti aanaatti qindeessaan kilaastara qonnaa fi misooma baadiyaa Oromiyaa Dr. Girmaa Amantee kurmaana dhufitti hanqinaalee kana furuu irratti xiyyeeffatuun akka hojjetan himaniiru. Gama hojiilee keenya qonnaatiin kan argine akka karoorfannetti kan hanqina qaba jennee ilaale tokkoffaa beellada wajjin ol qabate artificial insemination kan jennu sanyii qulqulluu dhiyeessuu wajjin ol qabate raawwiin keenya ji'a 6 ammallee gara parsantii 50tti kan dhiyaatu irra jira kan karoorfanne raawwanne jechuudha. Kanaaf sakana yeroo hafee jiru kana keessatti galmaan ga'uu qabna jennee kan keenya jira. Akkasumas misooma dammaa wajjin ol qabate inisheetiivii haaraa
keessumaayyuu gaagura ammayyaa bal'inaan hawaasa keenya bira geenya jennee karoorfannee turre. Achirratti amma bajeta dhiyaateetiin hojiin hojjetamee jira. Gara gaagura 30,000 oli akka walii galaatti ji'a kana keessa hojjenneerra. Garuu inisheetiivii qabame gaagura 300,000 hawaasa biraan ga'u wajjin hanqina bajetaa wajjin ol qabate amma deemuu qabnu ittiin deemne. Gama kilaastara misooma magaalaan ammoo galii sassaabuu irratti carraa hojii dargaggootaa uumuu irratti raawwiin gaariin jiraatus aadaa hojii gad aanaan jiraatuu fi ilaalchi kiraa sassaabdummaa ammas rakkoo damee kanaatti jedhameera. Hanqinaatti dhimmoonni ilaalaman tajaajilaa wajjin wal qabate kenna tajaajilaa keenya ammallee akkaataa barbaadameen fooyya'aa ta'uu hin dandeenye. Honestly dubbachuudhaaf tajaajilli keenya dijitaalaayiz haa ta'u tajaajilli keenya teeknooloojiin haa deeggaru tajaajilli nuti uummataaf kenninu istaandaardii isaa eeggate ta'uutu irra jiraata karaa jiruun kallattiin taa'ee jira magaalota muraasa qofaatu kan irratti deeme jechuudha. Fakkeenyaaf magaalota akka Sabbataa fudhachuudha dandeenya laga Xaafoonis hanga tokko jalqabee jira garuu immoo uummata bal'aa bira dhaqqabuu irratti ammas gahaadha jennee hin fudhannu. Dabree magaalota keessatti rakkoon kiraa sassaabdummaatiin wajjin wal qabatu tajaajila maallaqaan bitachuutiin wajjin wal qabatu ammas guutumaan guutuutti waan hin eeggatiniif toorri xiyyeeffannaa keenyaatii fi qabsoo fuula duraa kan nu gaafatu kurmaana sadaffaa keessatti dhimmoonni fooyyessuu nurra jiraata jennee yaadnu keessaa kenna tajaajilaatii wajjin dhimmoonni wal qabatan siireeslii dhimmoota ilaalamuu qaban waan ta'e jecha uummanni keenyas nu deeggaruutu irra jiraata. Bakka namni kan nu hin jiraannetti kan fudhatus waan hin jirre jecha uummannis kana cinaa dhaabbate tajaajila mootummaan uummataaf kennuun dirqama isaati. Tajaajila kan nu kana akka mirgaatti akka dirqama mootummaatti immoo mirga uummataatti akkaataa saniin fudhatu waan irra jiraatu tajaajila irratti amma hanqinni bal'aan jiraachuu isaa. Dhaabbilee fayyaa babal'isuu irratti manneen barnoota bultii addaa ifa baruu ijaaruu irratti koovid dandamachuun sochii barnootaa itti fufsiisuun hojii gaarii ji'aan darban kilaastara hawaasummaan hojjetameera jedhameera. Hirmaattonni waltajjii kanaa gama isaaniitiin gamaggamni hojii kun ciminaa fi hanqinaalee isaanii addaan baafachuun hojii fuulduraaf akka isaan kakaasu dubbataniiru. Gamaggamni yeroo yeroodhaan akkasitti qophaa'uunsaa tokko cimina jiru jechuudha. Cimina hojii keessatti jiru daran kan itti fufsiisuudha. Hanqinoota jiran immoo kan sirreessaa deemu ta'uu isaati jechuudha. Maaliif kanaan dura yeroo yeroodhaan akkana hojiin ilaalamaan deemu. Rakkoo adda addaa keessa turame rakkoo sana jedhamee gara sanatti kan inni dhufa. Bara kana garuu hojii irratti xiyyeeffannoon yeroo yeroodhaan jechuudha. Yeroo yeroodhaan hanqinni jiruuf ciminni jiru waan ilaalamaa deemaa jiruu fi aanaa keessattis bu'aan argamaa jiru bal'aadha jechuudha. Hawaasni amma faayidaa guddaadha kan inni argataa jiru. Ciminoota laallee jirra. Ciminoota sana caalmatti gabbifachuutu nurra jiraata. Horata gaarii godhannee cimnee qabannee deemudha. Lammaffaa immoo hanqinni addaan bahan jiru. Lakkaa'amanii seektaroota hunduma keessatti hanqinni addaan baheetoo jira. Hanqinni addaan bahe kun immoo furamuutu isarra jiraata. Uummannis akka furamuuf barbaada. Mootummaanis fedhiin inni qabu hanqina kana furuudha. Jiraattonni godina Wallaggaa Bahaa aanaa eebamantuu gochaa Abaa Shanee balaaleffachuun hiriira bahaniiru. Gama birootiin godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abbaay Coommanittis dargaggoonni maqaa Abaa Shaneetiin saamicha irratti qabamuu isaanii qajeelchi poolisii godinichaa beeksiseera. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godinaalee lamaanii Ababaayyoo Kafaniitu dhiyeessa. Jiraattonni godina Wallaggaa Bahaa aanaa eebantuu gocha badii Abaa Shanee hiriira bahuun balaaleffataniiru. Hiriiricha irrattis dhaadannoowwan garaagaraa dhageessaniiru. Namootni hiriira irratti argaman tokko tokkos gochi Abaa Shaneen uummata irratti raawwatamu garichi uummata Oromoo akka bakka hin buune agarsiisa jedhaniiru. Lubbuu namaa balleessuu xiyyiitiidhaan qabeenya namaa kan saamanii hundinuu nuun Oromoo wajjinii walitti dhufeenya qabanii bakka bu'umsa Oromoo ta'uu hin danda'an. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya aanichaa obbo Caalaa Fiqaaduu gochi badii Abaa Shanee maqaa uummata Oromootiin uummata Oromoo irraan gahaa jiru kan balaaleffatamu ta'uu himaniiru. Aanaa keenya nageenya akka barbaachisu misoomni akka barbaachisu kallattii kamiin uummanni keenya waardiyyaa nageenya ta'e ofiisaa qabeenya isaa walisaa akka eegu warra biyya gantee hattoota kana saamtota kana maqaa Oromootiin qabsaa uummata Oromoo ajjeesuun uummata Oromoo dararuun tokkummaa Oromoo diiguun akka dhaabbachuu qabu. Gama birootiin godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abbaay Coommanitti namoonni maqaa Abaa Shaneen uummata Oromoo irratti saamichaa fi dararaa raawwachaa turan 3 to'atamuu isaanii qajeelchi poolisii godinichaa beeksiseera. Aanaa Abbaay Coommanitti dargaggoonni maqaa Abaa Shaneetiin uummata saamaa fi dararaa turan kunneen eeruu hawaasni taasisanii fi qaamolee nageenyaatiin to'atamuu aanaa Abbaay Coommanitti gargaaraan inspektara Firoomsaa Oljiraa himaniiru. Maqaa Abaa Shaneetiin
mandara keessa jooranii uummata keenya gidirsaa kan oolan yaaddeessaa kan oolan yaaddoo kanaan qabamura namni zoonii isaatiin ganda isaatiin waliif iyyee birmatee ofirraa dhorkoo qabu hattoonni mandara keessa yaatee maqaa abaaboo shaneetiin shanee soo ta'e hattu maqaa kan biraan qabu hin hatu hin saamu meeshaan qaban jarris abaaboo shanee jedhamee kan lagalu kunis meeshaa guutuun qabu meeshaa guutuun qabanii muka soofaniiti kan isaan baatanii deemaa oolanii kan ammoo uummanni kan meeshaa qabu meeshaa isaatiin kan gajaraa qabu gajaraa saniitti yaa'utu irra jiraata. Dargaggootni muka bocanii meeshaa waraanaa fakkeessuun mana namoota irra deemanii nuti abaaboo shaniidha ofiin jecha meeshaalee waraanaa garaagaraa fi qabeenya namoota saamaa turanii fi amma to'annoo jala oolan kunniinis gocha badii isaanitti gaabboo himaniiru. Egaa gochaa nuti gochaa turre mandara namaarra deemnee meeshaa fidaa jenneetu yoo isaan meeshaan hin jiru jedhanii birrii fidaa jennee doorsisnaa jechuudha. Gochi kun immoo sirrii miti gocha badii hojjenneerra. Hoogganaan qajeelcha poolisii godina Horroo Guduruu Wallaggaa Koomaandar Hinsarmuu Hulluuqaa badiin abaaboon shanee godinichatti geessaa jiru hir'achaa dhufuu himanii uummatni caalmatti mootummaa fi qaama nageenya cinaa dhaabachuun nageenya isaa mirkaneeffachuu qaba jedhaniiru. Abaaboo shaneen uummata keessaa bahee uummata kanaaf nagaa kennuu hin dandeenye. Haa ta'uutii yeroo ammaa kanatti kan duraarra fooyyee qaba tasgabbiin jira. Hawaasni keenyas hubateera. Kanarraa kan ka'e akka duraa uummata keessattis fudhatama waan dhabeef tasgabbiin amma jiru haala gaariidha jechuu hin dandeenye. Biyya misoomaa kun mootummaa cinaa dhaabbachuun barbaachisa. Qaama nageenyaa bira dhaabbachuun barbaachisa. Qaamni nageenyaas uummata kanaaf quuqame kutannoodhaan aarsaaf qopheessee hojjechuun barbaachisaadha waanuma jedhuun gabaabsee dhaamsuu barbaada. Oduun keenya akkuma itti jira kabajamtoota daawwattoota keenya amma oduu maddiin alaarraa arganitti dabarra. Ministeerri dhimma alaa Zimbabwee dhibee vaayirasii koronaan du'aniiru. Ministeerichi Siboosiiwuu Mooyoo jeneraala humna waraanaa ta'uunis tajaajilaniiru. Bara 2017 Rooberti Mugaabee aangoo irraa buusuu keessatti gahee olaanaa akka bahatan ragaaleen ni mul'isu. Vaayirasii koronaan erga qabamanii booda hospitaala biyyattiitti wal'aanamaa turanis kaleessa lubbuun isaanii akka darbe himameera. Pirezidaantii Zimbabwee Emmerson Mnangagwa Zimbabween nama jiru isaa guutuu qabsaa'aa fi ture dhabde jechuun gaddatti dhaga'ame ibsaniiru. Biyyattiitti kanaan duras ministeerri qonnaa vaayirasii koronaan lubbuun isaanii darbeera. Torbaan darbe Maalaawittis guyyaa tokkotti ministeeronni lama vaayirasichaan du'uun isaanii kan yaadatamudha. Joe Biden pirezidaantii Ameerikaa 46ffaa ta'uun muudamaniiru. Kamala Harris ammoo dubartii jalqabaa pirezidaantiitti aantu Ameerikaa ta'uun kakuu raawwataniiru. Sirna kakuu akkuma xumurameen Joe Biden maatii isaanii qabatanii masaraa biyyaalessaa seenuun hojii pirezidaantummaa eegalaniiru. Hojii guyyaa jalqabaatiinis tarkaanfiiwwan kanaan dura Doonaald Tiraamp fudhatan haquu irratti xiyyeeffataniiru. Haaluma kanaanis biyyattiin waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paarisitti akka deebitus mallatteessaniiru. Dhorkaan lammiilee biyyoota Islaamaa kanneen akka Iraan, Liibiyaa, Somaaliyaa, Siiriyaa fi Yaman Ameerikaa akka hin seenne Doonaald Tiraamp mallatteeffamee ture akka haqamu mallattoo isaaniin mirkaneessaniiru. Ijaarsi dallaa Ameerikaa fi Meeksikoo gidduutti ijaaramaa tures akka dhaabbatu oolmaa isaanii guyyaa jalqabaatiin murteessaniiru. Hojiin ijoo inni biroo xiyyeeffannoon kennamee fi weerara vaayirasii koronaa to'achuu akka ta'es himamee jira. Daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kana simbiraan geenyummaa sakkumatti fitti kan inni jiru amma immoo dabareen kan biizinii